Baatamaam qacoo eessa geessitu? Ah? Qacoo eessa geessitu? Qacoo dallattii goda sii tokkon qaawwa sii duucha jedhee horii jara abbaa milkii baasaan biitu na duraa caccabse. Horii jara abbaa milkiitii jiru namni ijoollee aaran galfattu. Sangaanni daalachi tokko ijoollee akka waan harka qabuutti dallaan akkamitti dagalee shabbi godhee hidhadhe. Indiiga dagalee an dallaan akkamitti dagaleedhaan shabbi godhee hidhe jedhe uuruu kaa'ee diigee jennaan asii horiin achiin ol yaate. Boqqolloo na duraa balleessite horii jara abbaa milkii baasaan. Isan iyyi qaawwattiin duucha jedhe tan iyyi haaraa abbaa Goojjam tokko muradhe. Ababbaan kee nagaadha? Nagaadha, nagaadha. Taaziyattii tokko dhaqaniiru la? Taaziyaa kan eenyuuti? Isa dagittii abbaa joobir du'an kajoon. Haa, hin nanne, hin nanne. Ilaamee itti naa himiitii borganama yoo rabbi jedhe taaziyattii dhannaa borganama ol kottaa gaara qe'ee kootiitii buna dhunne achumaan deemnaa jedhiitti akka ababbaa keetti naa himi. Eeshi, eeshi, ittan hima. Itti naa himi gaalmoo koo amaanaa rabbiin irraanfatiniiti. Goda bowwaa dhaqaa jirtaa? Kuwaasii taphachuun deemaa. Ee ka achuman jedhe bowwaa goda kuwaasii dhaqaa jirtaa? Ee, Gurbaa koo sii badiruudhaan takka tuusi otuun achitti siin dhufin afuuffaa dhiittu sana dhiisiitii sa'a siin magaalli hidhaarraa kutattee minaan namaa dhaqxeetti jedhani kottuu amma ammaa qabii naa fidi jedhiitii itti naa himi ilmoo koo. Eshi gaa ilmi. Qaaba abbaa keetu gudii na godhe olmoo koo. Maal rabbii jedhaati namni ollaadha wajjiniin nyaata wajjin dhuga ollaa buna qaawwaati biyyooma wajjiniin qabna maaliif akka kana na hojjetu rabbii jedha. Maal taatan? Foon sa'a qe'ee keessanitti qalamte madaba tokko naa kaa'aa jennaan birii 230 jennaan liqiidhaa naan jedhan. Lakkisaa liqii miti farankaa owwaa amman harkatti isinii kennaa jennaan rakkoon qabu galgala fidduu naan jedhan. Haadha kumaa na duraa dhukkubnaaniin haadha kumaa ganama silaa marfee geesse dhufe. Foon giseen amma madaabaraa fudhadhee dhaqu foon dhumeera jedhan. Borii idiidha ijoolleen hanga bu'ii baafti rabbii jedhaan. Laa sababumaan hiyyeessa ta'eef akka lana godhan malee yoon hiyyeessa ta'e sanoo liqii isaanii hin gaafanne farankaa harkatti hin kaffalan jedhe. Maaliif akka kana na godhanii jara farankaa qabu gaa jara sooressaatti booddee keessa dhufe kennanii foon anaa kaa'ame nama biraatti gurguran. Ammas jara gama baraagoo tokko qalamteetti jedhaniin iyyaafattanuu deemtanii. Inni gama jara baraagoo natti himameera. Dhumeera naan jedhan achi immoo ijoolleen dawwalte jennaan. Jara ishee kadirtuu qalani jedhani sa'a wayii. Naanani sana achitti fiigaa jira. Akkana wal gochuun immoo gaarii miti jedhini nama abbaa keetiin. Rabbi umurii isaanii haa kaasu. Rabbi umurii isaanii. Argadheera otoo akka isaaniitii ijoolleen koo silaa iidii agabuu baafteetti sa'a coomtuu akkamii seeti. Sa'a coomtuu akkamii seeti. Ababbaa keetiin immoo eega biyyoomni keenya akka kana ta'e rabbi jira. Rabbitti wal kennanna. Ani hiyyeessa taanaan akka lana gootanii. Itti naa himi. Tokko madamni inni keessanii 230 la. Kana sa'a coomtuu akka milaa 225 kan bitadhe jechuudha. Maal kun nyaatameenuma ati kumaayyuu fudhattee gama obboleessa si halattu. Xiraaf malee qaanxaa godhamee maal 14 nyaatamu. Badiruu kootiin immoo hoolaa wayitu qalamaa jirti jennaan dhaqiisa naa hubadhuun jedheeni foon argameera takkatu si dhiisiiti kottu jedhiniin. Ilmoo koo iidiin hadhii moo iftaani jedhan adda baafameera laata. Maa reediyoon keessan hin dabarsine? Reediyoo koo badingaan qabu reediyoo kan maaliitu daba.